Fayyaa hordoftoota keenya kun xiyyeeffannoo miilanaati. Qophiin xiyyeeffannoo miilanaatiin adda bilisummaa Oromoo ABO'n waajjira isaa Gullallee jirutti haala yeroo irratti marii taasiseera. Xiyyeeffannaa keenya miilanaanis garas imaluun sagantaa marii sana irratti xiyyeeffate isiniif qopheessineerra. Qophicha qopheessuun kan sin faana turuu an bilisummaa dhinsaati. Amma dhumaatti nu faana ta'an afeerraa keenya kabajaa yoo ta'u, amma gara qophichaatti dabarra. Addi bilisummaa Oromoo ABO'n waajjira muummee isaa Gullallee jirutti haala yeroo irratti mari'ateera. Marii kana irrattis kan argaman qondaalonni dhaabaa, dabballootiif miseensonni ABO kutaalee Oromiyaa garaa garaa irraa dhufan yoo ta'u, sagantaa waltajjii marii kun akka duudhaa aadaa Oromootti eebbaan eegale. Qabxiilee marii ijoo ABO'n irratti mari'ates dhimma ajjeechaa sukkanneessaa Oromiyaa keessatti akka malee deemaa jiru ka'umsa godhachuun dhimma kana irratti miseensi gumii sabaa ABO fi itti gaafatamaan jaarmaa ABO kan ta'an Jaalamaan Filee haasaa baniinsaa taasisaniin dhalli namaa bifa kanaa dura hin baratamneen Oromiyaa keessatti ajjeefamaa jiraachuu kun waan Oromoof hin mallee fi gochaa jibbisiisaa Oromoo irratti taasifamedha jechuun ajjeechaa gidiraa kana hadheeffachuun mormani. Dhalli namaa akka horiitti qalamuun ajjeesanii gatuun sirna kana keessatti qabatamaattis mul'ate kan jedhan kun haal duree tokko malee dhaabbachuu qaba. Oromoon waan gaaffii mirgaa gaafateef qofaa gadadoon irra gahuun irra hin mallee jedhan. Inni biraan waan Jaalamaan Filee kaasan namoota jilarra jiran manatti cufuun rasaasatti roobsuun bifa sukkanneessaan ajjeesuun biyyi kun mootummaa qabdi jechuun hamma nama saalfachiisutti ga'eera jedhan. Dabalataan naannoo Oromiyaa kaabaa godina Walloo keessatti Oromoon halkan tokkotu aaraan galfatiin ajjeefamaa fi gidirfamaa jira kan jedhan. Haaluma kanaan Oromoo irratti cubbuun raawwataa jiru maal akka ta'e ifatti kan agarsiisudhas jedhan. Kunis waan hatattamaan dhaabbachuu qabuu fi mootummaan gurmuu faannoo ofiin jedhu akka horiitti nama qalu kana irratti tarkaanfii fudhachuu qaba kan jedhan. Kun in ta'u taanaan mootummaan gurmuu kana ofiifuu akka deeggarutti amannaa jedhani. Marii kana irratti wanti biraan ka'e gurmuun liyyuu haayilii ofiin jedhu karaa baha Oromiyaa qaama seeraan hidhatee ta'e osoo jiruu daangaa Oromiyaa irratti cehuun uummata keenyarraa kumoota 200 olitti lakkaa'aman qe'ee fi qabeenya isaarraa kan buqqise yoo ta'u, mootummaan utuu quba qabuu waan ta'eef ABO'n yeroo garaa garaatti dhimma kanarratti ibsa baasuu isaa waltajjii kanaaf ibsan. Qaamni mootummaan hidhate jechuun liyyuu haayiliin Somaalee yoo uummata kana buqqisu akka seeraan taasifamettis ilaalla jedhan. Qaamni liyyuu haayilii Somaalee ofiin jedhu kun daangaa naannoo tokkoo cabsee yeroo seenu qaamni biyya bulchu callisee ilaaluun ifatti waan hayyama kennee fi lafa Oromoo irratti saamicha gaggeessaa jirudhas nama jechisiisa jechuun waltajjii marii kanaaf yaada isaanii kennan. Ittuma dabaluun ajjechaa fi saamicha lafaa itti dabaluun mootummaan naannoo Oromiyaa saamicha faalkaa jijjiirrate uummata irratti taasifamaa jira. Kana malees haala uummanni keenya rakkina keessa jirutti mootummaan buusiiwwan garaa garaa gibira humnaa olii fi dhaabbata buusaa gonofaa maqaa garaa garaatiin hundaa'e gara saamichaatti geeddarachuun uummata kabaja dhowwachuun saamicha seera waa fakkaatuun uummata keenya irratti gaggeessaa jira. Kunis hatattamaa dhaabbachuudha qabaa jedhan. Erga bara chaartiraa bulchiinsi Oromiyaa keessa jiru maqaaf sirna mootummaan bula jedhu malee halkan tokkoof Oromiyaan komaandi poostiin ala bultee hin beektu kan jedhan waltajjiirratti irratti Oromoon gaaffii yoo gaafate deebiin isaa hidhaaf ajjechaa deebifamuufiin sirra hin jiraatu jedhan. Mootummaan Oromiyaa waan kana dhaabbatee of gilgaaluu akka qabu jabeessanii kan dhaammatan Jaalamaan dhaaba Oromoon qabu ABO irratti dhaboota garaa garaa raawwachuun qabsoo Oromoo irratti dhiibbaa godhuudhas jedhan. ABO'n sochii kamirraayyuu hidhanii dhaabuun murnoota garaa garaa ABO irratti ololchiisuun maqaa qabsootti fakkeessuun qabsoo qulqulluu ABO xureessuuf yaaluun yoo uummata Oromoo miidhe malee faayidaa tokko akka hin qabne mootummaan dhaabbatee of ilaaluun irra jiraata jedhan. Yoo Oromoon mirga amma kanaa kan hin qabaanne ta'e hireen Oromoo fi Oromiyaa akka malee yaaddessaa fi waan gaaffii keessa galchuudhas kan jedhan Jaalamaan. Kanaaf uummanni keenya kana itti yaaduu qaba. Miseensonni keenya kana jala dhaabbachuun mormuunis irra jiraata jechuun dhaamsa dabarsan. Murnoonni ofii jiraatanii Oromiyaa fi Oromoon akka badan barbaadan yoomiyyuu nuuf rafanii hin bulani. Isaan kana fuuldura dhaabbachuun dhugaa Oromoo itti himuun immoo barbaachisaa jedhan. Adeemsa amma jiruun qabsoon dhiigaan tifkamee asiin gahe. Kun akka salphaatti diiguuf diinni haphalaa jiraachuus kan eeran Jaalamaan. Kun garuu ABO'n yoo dhabame malee akka hin yaadamne dubbatan. ABO'n ammoo sammuu dhalootaa keessa waan jiruuf balleessuun hin yaadamu.
Abaawoon biiftuu gaara gubbaa eenyuyyuu balleessuu miti hiixatee qaqqabuu hin dandeenyedhas jedhan. Sababa isaas yoo ibsan qabsoon abaawoon taasisee dhiiga qulqulluun itti dhangala'ee qabsichi asiin ga'e waan ta'eefidhas jedhan. Kun suuta gara waan hamaatti geessa kan jedhan miseensonni dabballootiif qondaalonni dhaabaa irraa qabsoo guddaatu eegamaa jedhan. Oromoo fi Oromiyaan jaallan itti wareegamuun asiin gaan kana dhaloonni amma jiru kun afaan qabatee taa'uunis irra hin jiraatu kan jedhan jaalamaan wareegama barbaachisu kanfallee qabsoo keenya galma yaadameef fullaasuun dirqama hunda keenyaati jechuun waltajjii kanaaf dhaamsa dabarsanii. Kora kanarratti sabqunnamtiin abaa'oo yeroo kan ta'an jaallammii gammachuus argamuun dhimmoota yeroo fi gara fuulduraatti hawaasa Oromoo fi miseensota dhaabaaf dhaamsa dabarsuun waltajjii kanarratti dhimmoota murteessoo ta'an dubbatanii. Akka jaallammiin jedhanitti abaa'oon sochii inni bu'uura godhatee deemu heera, seera, labsii fi dambii biyya kanaa ta'ee otoo irraa hin mixxiqinii jedhan. Seera biyya kanaa keessatti jaarmiyaa siyaasaaf danqaa ta'an haa jiraataniyyuu malee abaa'oon bifa seerri nurraa barbaaduun hojjechaa jirraa. Garuu dhiibbaa nurra jiru dandamataas socho'aa jirra jechuu yaadachiisuun jaallammiin kanaa wal qabsiisuun qabxiilee armaan gadiis kaayaniiru. Tokkoffaa irratti seeronni biyya kanaa akkaataa jaarmaa danquun yeroodhaa gara yerootti boordii filannoodhaa bahaa jiru sochii kanaaf danqaa ta'anii garuu sana dandamannee uummata keenyaaf qabsaa'uu qabnaa jedhan. Lammaffaa jaarmiyaalee garaagaraa faana tumsa uummachuun waltajjii garaagaraa irratti waliin haasochoon iyyuu malee karaa garaagaraa abaa'oo irratti dhiibbaa gochuuf yaalaa jiruu jedhan. Nu garuu sana dura dhaabbannee uummata keenyaaf dhugaa dubbachuu hin dhiifnuu jedhan. Kan sadaffaa sagantaa filannoo boordiin biyyaalessaa baase walii wal qabsiisuun sodaa nageenyaa biyya kana keessatti mudataa jiraniin sagantaan boordiin biyyaalessaa baase kun dhuguma abdachiisaa yoo ta'uu baates uummata keenyaaf waan gaariidha jennu kamiyyuu akka dhufu ni qabsoonnaa jedhan. Garuu akka uummanni keenya filannoo jiraachuu dura nagaa jiraachuun filannoo osoo hin taane dirqamadhas jedhan. Sababa nageenyaan Oromiyaan filannoo kamiyyuu dhabuun irra hin jiraatu jechuun kan dhaaman kora kanarratti yaada cuunfaa kan kennan inni biroon ammoo miseensa gumii sabaa abaa'oo Jaal Gammachiis Tolasaati. Haala yeroo dhufuu kan murteessu garuu jabina nuti amma agarsiifnudha jechuun yaada isaanii kan kennan Jaal Gammachiis yaadota miseensota waltajjii irraa ka'aniis deebisuun maayyii irratti korichi ibsa ejjennoo baafachuun haala dhaabni abaa'oon keessa ture, keessa jiruu fi egeree isaa haala Itoophiyaan keessa jirtu kan naannawaa gaanfa Afrikaa fi addunyaa keessa jirtu keenyaan wal qabsiisuun marii guyyoota lamaa godhate kana xumura itti gochuun ibsa ejjennoo qabxii 5 akka armaan gadiittis baafate. Tokkoffaa irratti Oromoon nagaa argachuu qaba. Yakka Oromoo irratti waggoota as dhiyoos dhaqqabaa tureef jiru nuti miseensonni abaa'oo ni balaaleffanna. Mootummaan baraan uummata Oromoo jiruuf jireenya dhowwuun hiraarsuu aadaa godhate maqaa adda addaa itti moggaasuun karaa kaabaan finxaaleyyii faannoo ofiin jedhu karaa bahaan humna addaa Somaalee uummata keenya ajjeesuuf buqqisu akkasumas caasaan mootummaa maqaa adda addaa moggaafatee uummata dararaa jiru irraa dhaabbatuu qaba. Oromoon akkuma sabaa biyya lafaa irra jiraatu kamittuu mirgoota namoomaaf dimokiraasii qabaachuu qabaa jedha. Ajjeechaan guutummaa Oromiyaa keessatti waggoota 7 darba kana taasifames kan amma itti jiramus kan jaala keenya battee urgeessaa dabalatee qaamni walabaa qorannoo geggeessuun nagaa waaraa fi tasgabbii sabatiinsa qabu akka argamuu ni gaafannaa jedha. Lammaffaan daangaan Oromiyaa kabajamuu qaba jedha. Lafti Oromoo barootaaf irra jiraataa ture qe'ee Oromooti. Qe'een Oromoon jiruuf jireenya isaa irratti gaggeeffachuun keessa jiraataa turee fi jiruu daangaan Oromiyaa sarbamuun dhaabbachuudha qabaa jedhan. Sadaffaa dirreen siyaasaa cufame sochiin dhaaba keenyaa adda bilisummaa Oromoo abaa'oo danqameera jedha. Danqamuu kanaanis dhaaba keenya umurii garbummaa uummata keenyaa irratti dheeressuun dhaabni keenya akka inni uummata isaa waliin argine taasifameera. Dhaabni keenya dirree bilisaa socho'ee uummata keenya waliin akka mari'atuu fi sagantaa siyaasa isaa ifatti barsiifatuuf waajjiraaleen dhaabaa bakka iyyuu banamuu qabu. Hooggansi bilisa ta'ee uummata isaa jidduu deddeebi'ee sagantaa siyaasaaf akeeka qabsoo dhaaba isaa barsiisuuf waltajjii gaggeessuu akka danda'u akkasumas miidiyaalee fi dhaabboleen siviilii walabaan sochii argachuu qabu. Addatti hidhaan caasaa dhaabaa miseensotaaf deeggartoota keenya irratti taasifamu dhaabbachuun dirreen siyaasaa banamuu akka qabu waamicha goonaa jedhani. Arfaffaa irratti tokkummaa uummata keenyaa diiguuf bu'aa siyaasa yeroof jecha uummata qoqqooduuf sochiin godhamu kamuu ni balaaleffanna.
gadi jabeessinees dura dhaabbanna jedha. Tokkummaan Oromoo yoomiyyuu hin daddaaqamuu, hin sharafamuu, hin diigamuu, akka hin jallanneef hin daddaaqamnetti dhiigaaf lafee jaallan gootota Shinnigaatiin ijaarame waan ta'eefis jedha. Maayii irratti akeekaa fi kaayyoo dhaaba keenyaa galiin gahuuf irbuu keenya haaromfannee dirqama qabsoorraa eegamu ofitti fudhachuun akka murtii maayiitti ejjennoo isaanii ibsachuun dirqama garaa waliif kennuun kora isaanii muummessanii. Egaa hordoftoota keenya kun kan har'aaf qindeeffannee kana fakkaata. Sagantaa biraan amma wal arginutti nagaan turaa isiniin jechuu jaallanna. Qophii kana qopheessuun kan isiniif dhiyeessee Bilisummaa Dhinsaatii qophiilee ONN afaan faanaa turtii gaarii qabaadhaa.